Duraan muuziqaa, nashiidaa yookaan immoo faarfannaa amantii kamiyyuu baasuuf istuudiyoo deemtee yeroo fi maallaqa daangaa hin qabne qisaasta. Amma garuu AI qofa fayyadamtee mana kee teessee daqiiqaa muraasa keessatti muuziqaa, nashiidaa yookaan immoo faarfannaa amantii kamiyyuu uumuun galii argachuu dandeessa. Namoonni baay'een carraa guddaa AI amma fidaa jiru kana bira rafaa jiru. Garuu gariin ammoo maallaqa tokko osoo hin baasin AI kanatti fayyadamanii galii guddaa uummachaa jiran. Akkamitti jechuun kee hin hafu. Viidiyoo kana booda namoota kaan caalaa mana kee teessee hafaltii tokko malee muuziqaa, nashiidaa yookaan ammoo faarfannaa amantii kamiyyuu AI fayyadamuun daqiiqaa muraasa keessatti hojjechuu dandeessa. Viidiyoo kana keessatti wantoota armaan gadii wal dura duubaan ni bartu. Tokko akkaataa laayiriks muuziqaa keenyaaf yookaan ammoo nashiidaa yookaan ammoo faarfannaa amantii kamiyyuu AI fayyadamtee akkamiin akka barreessinu wal dura duubaan ni barraa. Lammaffaa laayiriks gara muuziqaa akkamiin akka jijjiirru ni barraa. Sadaffaan ammoo baay'ee filatamaa kan ta'e ammoo yeedaloo namoota biroo yookaan ammoo namoota muuziqaa isaanii, nashiidaan isaanii yookaan ammoo faarfannaan isaanii vaayiraal taateerraa yeedaloo isaanii fayyadamuun akkamiin muuziqaa mataa keenyaa akka uumuu dandeenyu wal duraa duubaan ni ilaalla. Afuraffaa irratti ammoo muuziqaa keenyaaf weev yookaan ammoo dambalii muuziqaa akkasumas baakgiraawundi imeejii yookaan ammoo kavar imeejii akkamiin akka daballus wal duraa duubaan viidiyoo kana keessatti kan ilaallu ta'a. Mee osoo akkaataa isaa isin agarsiisutti hin deemin dura ati kan amma viidiyoo kana daawwachaa jirtu maaliin hojjechuu feeta? Keessa kee maaltu jira? Muuziqaa hojjechuudha moo nashiidaa hojjechuudha moo faarfannaa hojjechuu feeta? Osoo viidiyoo kanatti hin seenne jalqaba ammoo wanta murteessuu qabda. Sababni isaas namoonni baay'een viidiyoo yoo itti tole carraa hunda fayyadamuuf ariifatu. Kun ammoo faffaca'insa uumu waan ta'eef mee komentii jalatti maal irraa akka eegaluu barbaaddu komentii jalatti na beeksisi. Viidiyoo kana laayik godhuun haa eegallu gara barnoota keenya guyyaa irraatti kallattumaan haa dabarru.